Badiin isaan balleeysan maali? Silaa ala gad baasanii tokkicha badii balleeyse takkaa tokkichan isaaniitti rabshaa godhe nihuu qawweenuu dhawanii maaliif hin ajjeesne? Rakkina hin qabu. Nama 450 guutuu wali qabanii mana hidhaa keessatti mikinaanni sababni isaan gubaniif maali? Ka isaan gube san gubachuudha qaba. Nutis biyya isaanii laalu jirra. Ijoollee san laaluun hedduu takka namatti ulfaata. Rabbi haa fayyisu ja'aa du'aa'ii godhaaf biyya jirtan keessaa sagalee tahaaf. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Kaameelaa Tube hundi keessanuu nageenyi Rabbii guddaan bakka jirtanitti isin waliin haa jiraatu. Adda bannee jirra. Viidiyoo isiniif dalaguu dhiifne jirra. Sababni viidiyoo isiniif dalaguu dhiifneef waan tokko tokko namni hedduun sooshaal miidiyaa irratti waan samoona kana deemaa jiru quba qabdanii namni hedduun keessan hin beektan jedhee yaada. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatuh Hordoftoota fi kabajamtoota Kaamilaa Tube, akkam jirtan obboleeyyan kiyya? Nagaya qabdanii? Fayya qabdanii? Akka isin nagaya qabdan abdiin qaba. Kaamilaa Tube isinirraa baddee jirti. Kaamilaa Tube qofa osoo hin taane yuutuubarummaa warra Yaman keessa jiru hundinuu walumaa galattu isinirraa badanii jiran. Waan isinirraa badanii jiraniifis ni beektan na fakkaata. Waan hedduu kana ijoollee Yaman jirtu ta mana hidhaa jawaasota keessatti hidhaa jirtu mudate ni beeytanii. Waa'ee sani jirraa, gadda sani jirraa. Nuti yuutuubara qofa osoo hin taane ilmaan Oromoo ka addunyaarra jiran hundinuu gadda sani jiranii. Saniif bannee, saniif niis dhabamnee. Viidiyoo maruun haalaa yeroo akka ammaan tana jirruu kana keessa nuuf hin mijjooyne. Viidiyoo kan maramee silaa lafa jiruu edit goonee irra kaa'uun nuuf hin mijjooyne. Haala yeroo amma keessa deemu jiru kana irratti waan akka biraankiidha, akka diraamaadha, akka vlog takkaa immoo challenge kana kana gad lakkisuun namaaf hin mijjaa'u, namattis hin tolu. Maaliif silaa jireenyi keenya YouTube irraayi, nuti warra Yaman jiru jechuun jireenyi keenya YouTube irraayi, dalagaan teenya YouTube dhiisuullee hin dandeenyu. Maaliif? Hojii keenya waan ta'eef jechuun namutu hojii fiiti. Laakiin akkasuma wajji wal qabateeti dhiisnee hojii keenya maaliif dhiifne? Ilmaan Oromoodhaa nama 450 kan mana hidhaa jawaasota keessatti ibiddi itti darbamee gubatanii jechuudha. San falmachuudhaaf yoonni jala jirra. Arraa wajji kunoo arra guyyaa 16, guyyaa 16 guutuu yoonni jala jirra. Aduun ilmaan keenya nurraa dhukkubsitee, ilmaan keenya qofa osoo hin ta'in ilmaan Oromoo kan Yaman keessa jiru, namni Yaman keessa jiru kan qubatee jiru kan ilmaan hin qabne hin jiru. Ka tokko qabu ni takkata, afurii fi shan ka qabu malee, afurii fi shanan san guurrataniiti shamaranii fi dargaggeessa yoonni jala galanii yoonni jala jiranii jechuudha. Yoonni jala jiraachuun kun maaliifi? Arraan tana obboleeyyan keenya kana mana hidhaa san keessatti ibiddatti darbanii osoo isaan lubbuun jiran osoo if dhagayanii addunyaarra gubatanii, warra aakhira gubatu Rabbiin godhin, gubina addunyaa kana bira Rabbi itti hin kuchiisini. Dabalatee nuti hoo arraan tana yoonii fi ilmaan keenya ka gubate kana, qeerroo teenya tan gubatte, ilmaan haadhaa fi abbaan biyyaa eeggatan, ka haadhaa fi abbaan dhiiro nyaatanii dhuganii ni jiranii ja'an, ka du'e ilmaa baluu du'ee ka adda hin beekne, ka haati du'ee jettee sabbartee hin beekne ni jira moo hin jiru jettee ila umrii isii if gaafachuu teessu. Ka abaluu du'ee abaluu hin duune addaan hin beekne, ka bakka isaan itti awwaalaman hin beekne, kan madoo keenya mana haakima dheeynee laaluudhaaf kadhannee, boolisa kadhannee nu ol naqaa ni laallaa jennee ni laallu. Haala kana keessa yoonii fi nuti warri lubbuun hafe, warri alaa fi mana qabu kun callisnee kan mana keenya keessa teenyu taate, booda nuti biyya kana keessa ni tuffatamna, nutii fi sareen nurra kabajaa arkattii. Saniifuu callisnee hin teenyu. Eega obboleeyyan keenya akkana godhan nutiis haala biyya isaanii kana keessaa itti baanu mala dhawanna. Biyya isaanii kana keessaa bahuu qabna. Bahuu daran ammaas obboleeyyan keenya san waan isaan irra gubatan baasuu qabna. Badiin isaan balleeysan maali? Silaa ala gad baasanii tokkicha badii balleeyse takkaa tokkichan isaaniitti rabshaa godhe nihuu qawweenuu dhawanii maaliif hin ajjeesne? Rakkina hin qabu. Nama 450 guutuu wali qabanii mana hidhaa keessatti mikinaanni sababni isaan gubaniif maali? Ka isaan gube san gubachuudha qaba. Nutis biyya isaanii kana keessaa biyya itti nu tuffatanii bakka itti galaniis hin qabanii, nama isaan bulchuus hin qabanii, faayidaa takka illee hin qabanii, isaan gubachuu qabanii ja'anii biyya nu guban san keessa nuti hin jiraannu, ni baanaa biyya kana keessaa, dhiiga keenyaas ni baafannaa, dhiiga qeerroo teenyaa lafatti hin dhiisnu, ilmaan keenya ka gubate san dhiigni isaanii lafatti hin hafu, ilma abaluuti gubate, an ammoo obboleessi kiyya yoo achi keessa jiraate hin beeku, firri kiyya yoo achi keessa jiraate hin beeku, warri yoonni jalatti ba'ee jiru Oromoo Sanaa keessa jirtu guututti. Sanaa kun magaalaa guddoo Yemenii. Oromoon Sanaa keessa jirtu guututti kunoo arraa wajji guyyaa 16 mana yoonnii san jala jirti jechuudha. Oromoon garuutu ni jarjartii jarjartee alaa galti. Laakiin nuti warri Yaman fakkeenya waa hedduu irraa fudhachu jirra. Qabsoo hedduu arku jirra. Waa hedduu biyya keessattis deemu jira. Hacaaluun du'ees garre, Jowaar hidhamees garre. Waa hedduu waan arku jiruuf jecha ta Yaman tana takkasii hin fakkeessinu. Irra caalaa obsu qabna. Obsan bakka guddoo gayanii. Rabbiin nama obsu wajji jira yaada ja'uu fi obsinee guyyaa 16 guutuu mana yoonni jala aduu keessa ilmaan keenya nurra dhukkubsanii jirra. Ganaallee galuu yaadaa hin qabnu. Biyya itti tuffatamne tana keessa, biyya ilmaan keenya itti gubatan kana keessa, biyya qeerroon teenya itti gubatte keessa hin jiraannu. Sareen nurra kabajaa qaba. Abbaan kabajaa fi godha. Jenneeti akka feene taanuu alaa hin gallu jennee yoonni jala irraa jechuu ilaa hanqa arraan tanaa madoo keenya arkuudhaaf isaan kadhanneeti mana hakimaa ol seennee laalla akkasii inshaa Allah. Mee isinis du'aa nu godha. Haaluma keessa jirrutu haala kana haalli nu hubachiises namni hundi ni beeka ta'a. Ganaafillee yeroo dheertuudhaaf inshaa Allah hanqa furmaanni kun dhufu YouTube irratti waa'uma kanaa yoo nifi isinii gad lakkisne malee hangama kiyyaan abdiin qabu waan takka dalaguudhaaf jechuu biyya kana keessa taa'ee wallaahi. Nuti hundinuu akkasuma diraamaa fi piraankii waan garaagaraa dalagnee isinii gadhiisuu turre, diraamallee dalagnillee hin qabna. Diraamaa gadi hin dhiisnu, maaliif jennaan waan diraamaa caaluutu nu mudatee jira. Waan inuma namni ifirraa hin yaadin, waan akkana nu mudataa namni ifirraa inumaa hin yaadne. Magaalaa Sana'aa guddoo keessatti warroonni odeeffannoon kun isiniif haaraa taatanillee wajji ka jiraattan taate, ilmaan Oromoo bakka takkatti walitti qabanii akka qoraanitti gubanii sanuu reeffa isaanii hin agarre haga ammaa bakki isaan jiranii. Nama 44 qofaatu namni awwaalame. Namni dhiiga ilmaan Oromoo, yoo ilmaan Oromoo dhiiga keenya barbaadan malee mootummaan dhiiga keenya barbaada baluu qabnaa. Namni if duubaa Rabbii tokkichaa fi Oromummaa yoo taate malee wanni nu abdii qabnu addunyaa tana irratti inuma hin jiru jechuudha. Maaliif jennaan nama 450 bakka takkatti walitti qabamee gubate, sanuu nama saddeettu gubate jedheeti miidiyaan keenya ka Abashaa gabaasaa jira jechuudha biyyarraa. Saniifuu warri nama saddeettu gubatee jedhee miidiyaan isinii gabaasaa ture ka agartanillee yoo jiraattan, namni awwaalameeyyuu nama saddeeti miti jechaadha. Nama 44 ka awwaalame. San malillee warri viidiyoo gaafsa waraabamte Facebook irratti agartanii jiraatan, ilmi namaa ka gubate nama muraasatuyyuu qaama ilma namaa fakkaata malee kun gubatee daaraa ta'e muluma bullaa'e jechuudha. Haga lafee ga'utti gubatee dhumatee jechaadha. Maaliif ree mannu guutuu dhumatee ijoolleen namni biyya ho'aati miti ka jiranii. Warri achi keessatti qullaa akkasitti gubatanii argitan sun guutuun firaasha jira, meeshaa jira, uffata ofirraa qabanii akka ijoollee suutiitti uffata ofirraa baasaniiti miti mana hidhaa san keessa ka taa'anii. Uffata irraa gubee fixe, firaasha isaa irra taa'e irraa gubee fixe, mana san keessatti waa guutuu ibiddi gubee fixe, hattaa sibiila illee gubee fixe. Warri amma mana yaalaa keessa jiranii irra guddaan isaanii ibidda osoo hin ta'in kan isaan gube sibiilatuyyuu gizee akkasitti dhuka'ee babbararu isaan gubee duuda irratti kalaxxafame fa'aa jira. Warri amma duuda operaasyoonii godhuu deemantu jira jechaadha. In duuti dalaguu dide. Namni waan hedduutu jira mana yaalaa san keessa. Ibidda qofa osoo hin ta'in sibiillummaan babbararu kun nama hedduu qaqqalee jedhanii yeroo dubbatanii akkaataan haalli ijoolleen san nafseen isaanii itti baate warri lubbuun hafan gizee himan hedduu nama mararaa. Osoo fiiganii ka guyyaa 3 waan takka akkanatti hin tuqin lagannaa nyaataa isaanii godhan. Maa lagannaa nyaataa hin gootaniidha tokkoffaa sababni jedhanii ka himan isaan sababeeffatanii wanni isaan gubanii lagannaa nyaataa godhanii akkamitti nyaata diddanii dirqiin nyaata nyaadha jedhanii ol seenanii takka takkaan mataa keessa tumaa dirqiin nyaata nyaachisuuf isaan deemnan nyaata akkasitti nyaachuu didanii kana sababeeffatanii yeroo bombii itti darbanitti namni guyyaa 3 waan nyaatiin ka akkasitti lallaaffatee jiru sun yeroo lubbuun itti dhuftu osoo kun gidaara qabatu, osoo asii achi fiiganii, osoo inuma gadi hin taa'in, osoo garas fiiganii garana fiiganii haga lubbuun isaanii irraa baatee ibiddi qaama isaanii fixee jedhutti inuma fiigan jecha. Mana san keessa osoo taa'anii namuutu osoo taa'ee akkanatti ilaaluutii miti ka gubatee dhume. Waan hedduu nama mararu, waan hedduu nama mararu, waan addunyaa tana irratti dhaga'uu hin mallee wanni ija teenya duratti godhamee jiru hedduu nama gaddisiisa. Haalli jiru akkana jennee irraa ibsullee wallaahi hedduu nama dhibaa, hin dandeenye. Haga ammaatillee viidiyoo isinii wanni dalaginiif sanii fi ammallee haala UN duratti itti deemaa jiru viidiyoo tokko nama dura gadhiisee jira dhiyoo tana. Akka carraatitti waraabbi viidiyoo sanii akkaataa poolisiin itti ijoollee teenya ari'u jira, warra silaa warra gubatee irraa hafeeti isaaniif sagalee taanaa jedhee achitti gadi ba'ee nuti illee furmaata argachuu qabnaa jedhee warra alatti gabba'e san poolisiin garaa garaan akkasitti ari'aa jira. Akkuma fedhe godhaa. Namni viidiyoo san argitan waa hedduu irraa hubattan jedhee yaada haala warri amma jiru. Keessa jiru viidiyoo sanarraa hubachuu dandeettanii, garuu viidiyoo sanillee guyyaa muraasa boodarraa waan kaasuu natti fakkaata. Saniifuu amma seentanii yoo barbaaddanii ilaaltanii, haalli amma keessa jiru san fakkaata. Warri ala jiru akkasitti waraabee gadhiisee haga halkanillee akkasumatti bulanii galuun alarraa hin jirtu. Haga Rabbiin furmaata itti godhutti namoota obsaan ta'inne furmaata keenya eeggataa jirra. Yaada dabalata himta. Akkasuma ijoollee mana hakimaa jirtu amma kaleessa dhaqu jirraa, torbaan kanaati walumaa dhaabneetu dhaqu jirra. Namni hundi warri Yaman keessa jiru jechuudha. Achiis kophaa yoonni jalattis warri halkan shamarran jechuun, nuti amma ani dhiyoo tana kaanuu sanqa duraa sanarraa dhukkubee aduu fi kana kanarraa jechuusanii fi mana galu jira. Gizee gallee jechuudha. Faxara fuuneeti ijoollee mana hakimaa jirtu saniif geessinee, mana deebinee laaqana goonee warra yoonni duree jiruuf geessina. Ijoollee san laaluun hedduu namatti ulfaata. Amma ani kalee ijoolleen san gizeen ijoollee sana achi yaadadhee imimmaanii ija namara amma ammaan tanaa jechuudha. Maaliif ijoolleen mustashfaa jiran cinaan ol seenanii ilaalu nama ni dhiisan, hanqa duraanaa fi aaminaanis hojii deemnee, laakiin kalee kophaatii yaan dhaqee, gizeen dhaqu lamaan silaa ol seenuu nama dhorkan sanis amma waan xiqqishoo wayyaawanii jiraniif ol seenuu namanni dhiisanii, laakiin haalli isaan keessa jiran gizeen fuula isaanii achi yaadadhee hedduu takka namatti ulfaata, hedduu takka nama wanta godha jechuudha, nama yaachisa. Amma ishee fayyaa Rabbii qaba, Rabbiin inshaallah isaan hundaa fayyisuu. Ol seenuun rakkisaadha, ol seenuu namatti hin dhiisan, mattaaqaa si gaafatan, moobaayila sirraa fuudhan, si fattashaniiti meeshaa kana waan qabdu sirraa fuudhanii si ol naqanii. Akkuma sanii wajjin ijoollee Oromoo achi keessa jirtuutu daleedu jira. Isaanumaan nu cinaa dhaabbatee ni beeyna jaanii nu ol naqanii ilaalu jirra. Ijoollee san laaluun hedduu takka namatti ulfaata. Rabbi haa fayyisu jaa du'aayii godhaaf, biyya jirtan keessaa sagalee tahaaf. Yoonii fi sagalee taatanii fi isaan kan lubbuun hafe kunillee Yemen kana keessaa Rabbi baasa, nutillee Yemen kana keessaa Rabbi nu baasa. Warri Minisootaa immoo warri hiriira ijoollee Yemanii baatan hedduu takka nuuf galatoomaa. Oromoon bakka hundatti wal cinaa dhaabbachuun bareedaadha. Umrii dheertuu Rabbi isiniif haa kennu. Warri ammoo FB qabdanii fi kana qabdan kan sagalee ta'uu jirtan hedduu takka galatoomaa. OMN ammallee nu cinaa dhaabbachuu hin dhiisinaa. Ajandaan biraa hogguu dhufe ijoollee Yemen tana hin dagatinaa. Maaliif tarakkoo guddoo keessa jirtu isaanii lubbuu nama 350 kan caalu isaanii. Tanumaan jechuun fedhaa har'aan tanagaa wanni nuti irraa haasoo dhufne ijoolluma Yemanii fi haala nuti itti jirruu fi kana isiniif ibsuudhaaf dhufne. Leennu namni irra guddaan gama keessaatiin nu gaafata, gama keessaatiin nama tokko tokko waan deebisuu fi hin dandeenyee fi gama fiidootiin isinii dhufne, kanuma yaadni kiyya. Warri duraan namni hedduun baqataa Oromoo Yemen kana cal jedheetuma itti ilaale, anillee dhugaa dubbachuuf hedduu aaree jira. Wallaa dhugaa dubbachuuf dur hedduu aaree. Maaliif lubbuu nama 450 ta dhumatte namoota akkanumatti akkamitti callisanii, namoo akkamitti sagalee waliif ta'uu dhabanii, obboleeyyan isaaniitii as keessa jira. Ani amma dhugaa dubbachuuf wallaahi nama ijoollee nama jaha ganduma itti dhaladhe keessaa ijoollee taa wajjin baradhee iyyuu ijoolleen cinaanii maqaa isaanii na arganii Yaman jirti, eessa jirti wallaahi hin beeku, hagammaa bakki isaan jiran hin beeku. Ijoolleen ammallee nama hedduutu iyyuu Kuweet irraa obboleessi kiyyaatu achi jira, nama akkanaa naa barbaadi naan jedhaniiti wanti suuraalee natti erganii maqaa isaatti illee natti himanii, laakiin warri biyya kanatti ijoolleen namni hedduun maqaa jijjiirata. Maqaa jijjiiruun kunillee rakkoo guddaa fidee jira. Maqaa isaanii ka duraan ka gandi ittiin beeku kan biraa akkasitti baafatanillee kan biraati. Beekuu hin dandeenye. Ammallee yaa hoppillee mucaa tokkollee isiniif gadhiisee jira. Namoota nama barbaadutti kan jiru qaba. Biyya kana keessatti warra du'ee du'e jennee hiriira baane malillee jara san keessatti gubatee lubbuun bahee bakka biraa jira. Haga ammaa bakka inni jiru haga ammaa gubatuma isaatu beekun waa tokko waan guddaa tata'ee jira jechaadha. Dhabne jedhanii wallaa nama hedduu haasa'anii bakkuma UN san duratti amma dhiyootan nama hedduu barbaadan. Nama kana beektanii akkana suuraa kan ol qabanii nama kana agartanii gubate moo jira, gubatullee nama akkasitti ciinca'eetiin ciree ta'e san akkamitti keessatti beekama? Gubateef hin gubanne isaa hin beekamu. Nama gubate Rabbiin itti haa araaramu jettee awwaalattee sabbartaa, kaan immoo ka lubbuun dhabanillee nama meeqatu jira. Hin gubatee hin jira, bakka inni jiru hagammaa kan beekne jira. Hedduu waan hedduu nama cinqisiisu wanni amma argaa jirru jechuudha, waan silaa takkaa hin eegini wanni nurra ga'e. Warri amma nu cinaa dhaabbattanii sagalee nu ta'utti jirtanii, karaa keessatti illee waan hedduu nu gargaarutti jirtan, ijoollee mana yaalatti yaalamaa jirtullee guyyarraa jijjiiramni akka jiruu fi gaafachaa warra jirtanii hedduu galatoomaa. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Ammallee ijoollee teessan cinaa dhaabbachuu hin dhiisina. Ilaa hanga jarri warri achi jiru fayyee biyya kana keessaa baanetti, yoo isaan fayyan akkuma isaan fayyaniin akka gargaartanii. Nu daran daftanii jara san biyya keessaa baaftan barbaada. Akka isaan iccitii hin baafne jecha waa hedduutu irratti yaalamaa jira ijoollee san irratti. Akkamitti akka isaan gubatanuu haasofsiisanii gadhiisuun hin barbaachisu. Ammallee haga furmaatatti argannutti obsumaan eeggannaa hundi keessa isinilleen karaa viidiyoo YouTube keenyatiin nu hordofuu dandeettanii amma booda waan irra geenye waan takka takkaan isin ibsina yoo nutti tole yoo haalli amma jiru kun jijjiirama ka fidu taate Rabbumatu jira waa hundaafuu jennee Rabbi irra of keenne jira Rabbi tokkichaa fi Oromoo teenya ta abdannu malee waan biraa abdii takkallee hin qabnu namni dhiiga keenya baasu inuma hin jiru inshaa Allah nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jechuu barbaada yaada dabalataa yoo qabaadhe viidiyoo itti aanu irratti isiniif dalagna haala yeroon itti jijjiirama fidurraa laalleeti ammaaf yaada keenya kanuma irratti goolamuu barbaadanii mustariyaa yaada dabalataa yoo qabaatte. Hin qabu wallahi yaada dabalataa finne. Inshallah walitti deebina. Yoo yaadni biraa jiraate furmaata biraa jiraate inshallah isiniif deebina viidiyoo biraatiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh.